Birsiginaan Oromiyaa arraba kan hundaayyuu kan argate waan isaan jala fiigee isaanii bunatuu isaanii kadhatuu fi akka ta'e kadhagama jiru. Waanum fedhan jedhame Adaanech Abeebee, Shimallis Abdiisaa, Lammaa Magarsaa hunda warraayyuu mukitti cabsaa jiranii warri kunniin garuu namni abbaa kanaa jedhuun hin jiru. Ummata Oromoo miskiina nama dhaabbatuuf hin qabne abaa'oo shane jechuudhaan warra Amaaraa gammachiisuu fi ijjeessaa jiranii haala bilchiginnoota lamaan jidduutti walitti bu'iinsa dhalachaa dhufe kanaa fi deebii kaa kenne dubbii himaa bilchiginnaa Oromiyaa obbo Taayyee Danda'aa qofa akka ta'e kadhagamee jiru. Yooyyaa ashama nagaa bultanii nagaa ooltanii daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo guyyaan har'aa kun guyyaa jalqabaa kabara 2021ti. Yookaan ammoo ammajii tokko guyyaan kun jimaata irra oolee baga nagayaan waggaa haarawaa bara 2021 isiniin gahee jecha odeeffannoo keenna ka guyyaa har'aa isinii fi kurfeeffanne ka isin biraan gahuu fi karoorfannetu dabarra. Bilchiginnaa Oromiyaati fi bilchiginnaa Amaaraa jidduutti walitti bu'iinsi waldhabnii dorgommiin hammaachaa jira. Bilchiginnaan Amaaraa karaa miidiyaa warraatiin karaa aktivistoota Amaaraatiin akkasumas karaa ABN'tii fi karaa dhaabbilee ilaalcha Amaaraa deeggaraniin bilchiginnaa Oromiyaa irrattuu duula maqaballeessi duula yaasammuu banuudhaan harka micciiranii waan barbaadan hunda argachuu itti fuufanii jiran. Abiy Ahmed warraaf jecha naannoo Tigraay irratti waraana bane ammaan tan ammoo isaaniif jecha Suudaan irrallee waraana banuu fi kadeemuu fakkaata isaaniif jecha gaagaaminsi guddaan hagas gahuu Beenishaangul Gumuz keessa turate. Bilchiginnaan Amaaraa wantoota barbaadanii abbaa biyyummaa Amaarii Matakkal irratti qabu abbaa biyyummaa yookaan immoo riistii deeffachuu Amaarii jechuun walqaadi sagadee raayyaa irratti qabuu fi dhimma Finfinneeti fi federeeshinii ammaan tanaa jirtu diiguu yookaan ammoo gaafii uummata Amaaraa kadeebisu Amaaraa balloo hundeessu Amaaraa abbaa biyyummaa Finfinnee irrattuu qabdu hundeessu fi akkasumas karaa imaammata biyya alaatiinis aadaa fi afaan Amaaraa guddisuu fi imaammata biyya alaa keessattuu Amaarii bakka qabaachuu qabuu fi turizimii fi badhaadhinni Itoophiyaa dhufuu keessatti Amaarii jechuun badhaadhinni isaa maluu gaafachaa jiran OPD'n karaa biraatiin wanneesiin Oromiyaa godhaa jirtu hin jiru. Ammaan tana wayita hiwwahaati yookaan ammoo juntaanis gibgibii jedhanii bilchiginnaan waliin loltee moo'atamee jirutti bilchiginnaan Amaaraa ulee isii gara bilchiginnaa Oromiyaattu waan deeffattee fakkaatte keessattuu ajjeecha Beenishaangul Gumuziitiin duubattu warri ABN jabbileen bilchiginnaa Amaaraa Abiy Ahmed biyya Itoophiyaa bulchuu hin dandeenye dhiifama gaafate aangoo gad haa dhiisu jechuun isaan yaadatama. Aangoo gad haa dhiisu eegine jireen duubattu warra ABN kanaa fi dubbii himaanii waajjira bilchiginnaa damee Oromiyaa obbo Taayyee Danda'aa areedoo deebii deebisee fi warri kanaan jabbilee wayyaane yookaan ammoo iyyuu hiwwaatii manfas lijoochi ilmaan hafuuraa wayyaane warra hambaa wayyaanitiin guddate kakaayoo wayyaane kabiyyi Itoophiyaa sabaa fi sablammii diiguu fudhatee bobbayaa jiru karaajii fi wantoota ajaa'ibsiisoo muummichi ministeeraa hojjate hubachuu fi sammuu hin qabne jedhee arrabsee ture. Achiin duubattu warri Amaaraa kunis Taayyee Danda'aati deebii deebisanii jiranii deebii deebisuu qofaa osoo hin taane arrabni warri bilchiginnaattuu hambeeffate akka hin jirre kadhagama jiru. Arraba ammaan kana bilchiginnaa arrabsan keessa itti gaafatamaan hariiroo hawaasummaa bilchiginnaa obbo Kiristiyaan Taaddalee warra jechuun bilchiginnaa Oromiyaa kana haqa isaanii waan itti himee fakkaata. Arraba isaanii arrabse kana keessa maqaa uummata Oromootiin yookaan ammoo uummata Oromoo maqaa godhatanii faashistummaa jalatti dhokachuun hin danda'u jechuudhaan bilchiginnaa Oromiyaa faashistii jedhee dubbatee jira. Kanaan dura anattu irra caala Oromoo waan ta'eef aangoo naamalaa jedhee bilchiginnaan Oromiyaa kan OLF'dhaan yookaan ammoo ABO'dhaan wal lolaa ture yeroo ammaan tana sanbera darbee anattu irra Amaaraa miidha jechuudhaan propagandaa hammeenyatii fi gocha hammeenya kan uummata Amaaraa moggaatti qabuu fi miidhuu hojii irra oolchuu fi carraaqaa jira jechuudhaan bilchiginnaa Oromiyaa karaa obbo Kiristiyaan Taaddalee Tsaggaayee kanaan mata Kiristiyaan Taaddalee Tsaggaayee haala ammaan tan jiru kanaan warri Oromoo kan biyya qabate maqaa Itoophiyaa dhaabbatee Itoophiyaa faarsaa jirullee hojii warraa kan Itoophiyaa diiguu kan bakka hundattuyyuu ibidda qabsiisu kan uummata Oromoo uummata arjaa fi tola sabaa fi sablammii hundaanuu walitti buusu yeroo ammaan tana uummati Oromoo guddichi haali siyaasaa faashistii bilchiginnaa Oromiyaa kanaaf dahoo ta'uu danda'u hin jiru jechuudhaan. Ammaan tana faashizimiin jechuun bilchiginnaan Oromiyaa gaafa inni barbaadaa'u Itoophiyaan dhalachuu eegalti jechuudhaan faashizimsi kas Itoophiyaa tinsaa'ee ijemmeraale jechuudhaan qeeqaa isaa bilchiginnaa Oromiyaa irrattuu dhiyeessee jira. Isa qofaa miti bilchiginnaa Oromiyaa kana irrattuu aktivistoonni Amaaraa hedduun isaanii ammaan tana duula geggeessaa jiranii bilchiginnaan Oromiyaa waanuma fedhe argate jechuudhaan
waan ma fedhu argate jiranii aktivistoonni Oromoo wal harkaa fuudhaa barreessaa jiranii. Kakkana wanni ammaan tana gaggeeffamaa jiru dhaabbati jechuun amaara ibsallee baasee jira uummata amaaraatiif yeroo ammaan tana qabsoon amaara maal akka barbaachistu maal akka godhuu qabanii ibsa bara haarawallee baasee jira. Sunamaa fi asumattuu haa tursiisu dhaabbanni amaaraa kun karaa aktivistoota isaatiin bilisaan amaaraa ijoollee akka Dassaalenyi Caannee Daanyoo hoogganaa fi hundeessaa Abin. Akkasumas itti gaafatama hariiroo hawaasummaa Kiristaan Taaddalee Tsaggaa yookaan immoo dammallee Taaddalee Tsaggaatii fi akkasumas karaa aktivistoota akka Muluqqeen Tasfaa ofaatiin akka Geetaachoo Shifarraa ofaatiin duula banaa jiru itti fufsiisaa jira. Bilisiginna keessa taa'uu hin dandeenyu amaarii bilisiginna irraa bahuu qaballee yaadaa jiran dhiyeessaa jiranii as gaddaa'ina yagadaa dirijjita jechuudhaan bilisiginna akkasumas ajjeefamaa fi ajjeessisaatu waliin jira. Ajjeefama jechuun uummata amaaraa jechuudha. Ajjeessaan immoo bilisiginna Oromiyaa tahuu isaati. Dhaabni kun diigamuu qaba malee waan waliin qabnu hin qabnu jechuudhaan akkasittuu bilisiginna Oromiyaa arrabsiisaa jiranii. Bilisiginnaan Oromiyaa arraba kan hundayyuu kan argate waan isaan jala fiigee isaan gunatuu isaan kadhatuu fi akka ta'e kadhagamaa jiru. Walgahii bilisiginnaa sadarkaa Itoophiyaatti yookaan gaggeeffame irrattu bilisiginnaan Oromiyaa bilisiginnaa amaaraa maqaa warra Benishaangul Afarii Somaalitiin eegii qeeqa guddaa irrattu dhiyeessise jedhamee himatame dubattu amaarii karaa miidiyaa isaanii fi dhaabbilee amaaraatii fi akkasumas paartilee falmitoota maqaa Itoophiyaatii fi amaaraa dhaawatanii diiduula bal'aa kana bilisiginnaa Oromiyaa irrattu bananii. Keessattuu amaarii miidiyaa waan qabuu fi karaa miidiyaa warraatiin duulii warri bilisiginnaa Oromiyaa irratti bane akka malee laallessaa fi duula bal'aa akka taate kan dubbatamaa jiru. Warri amaaraa kaammaan tana Abiy Ahmedii faan bilisiginnaa faadhan faashistii jedhani ka Abiy Ahmedii faadhan as gaddaa'i jedhaman kunin sila aadoo kafaa'uun waan akkasii dubbate yookaan ammoo odoo sila abaa'uun waan akkasii dubbate hunduu isaanii warri kun harman hidhaa jiru jechuudhaan aktivistoonni Oromoo takka takka barreessa jedhani. Yaada kana warra dhiyeesse keessa Yaasperi Tasfaahee nama tokko odoo sila waan ammaan tana warri Oromoo warri amaaraa jedhee kan Oromoon jette guyyaa tokko oolanii. Dhuftee bilisiginnaan mormi qabdee man hidhaa darbiti jechuudhaan dubbate jira. Warri Abin mormaa qabame mana hidhaa hin seenu. Sababni isaanii maal jennaan warri waan abdate qaban bilisiginna amaaraa waan jedhamu tokkottuu jira jechuudhaan hoolaan abbaa cimaa qabu duuba ala bulfataa yookaan immoo eegee ala bulfataa waan jedhu sanittuu jira jechuudhaan haala ammaan tana warri amaaraa sabaa fi sablammii Oromoo fi bilisiginna Oromiyaa akka fedhanii arrabsanii waan fedhan taa'an kana akkasittuu ibsaa jiranii. Kan qofaayyuu odoo hin taane pirezidaantii Oromiyaa Shimallis Abdiisaa maqaan ittiin hin jedhamne hin jiru. Waan hin fedhan jedhame Adaanech Abeebee, Shimallis Abdiisaa, Lammaa Magarsaa hunda warraayyuu mukitti cabsaa jiranii. Warri kunin garuu namni abbaa kanaa jedhuun hin jiru. Uummata Oromoo miskiina nama dhaabbatuuf hin qabne abaa'oo shane jechuudhaan warra amaaraa gammachiisuu fi ijjeessaa jiranii. Warra gammachiisuu fi duula hin taane Benishaangul Gumuz, Matakkal, Oromoo irratti Wallagga Lixaa, Wallagga Bahaa, Wallagga Horroo Gudruu yookaan Wallagga Qeellam bakka hundattuu Booranaa, Gujii duula banaa jiranii. Amaaraa gammachiisuu fi yeroo ammaan tana duulii gosa kanaa Oromoo irrattu gaggeeffamaa akka jiru kadhagamaa jiru. Karaa biraatiin gaazexeessota Oromoo kan dhimma Oromootiif dhaabbatanii kan biyya keessaa kan akka Mallasaa Dirribsaatii fi gaazexeessonni OMN hedduu hidhamanii jiranii. Gaazexeessonni Oromoo kan Rooyitersii fi hojjetame kan akka Xiqqisaa Nagaraatii fi Kumaraa Gammachuullee badii tokko malee. Hojii isaanii waan haala hojii warra hayyamuun hojjetamee fidhatamanii jiranii. Warra bilisiginna amaaraa wajjin tahee, warra izeema wajjin tahee Oromoo halkanii guyyaa arrabsu Oromiyaan diigamuu qabdu. Oromiyaan jechuun maqaa nu amma sitti dhahuun barbaadanii hoggantoota Oromootii fi maqaa Oromoo dhahuu kan akka Taammiraat Nagaraafaa namni tuquu hin jiru, namni itti wadubbatuu hin jiru. Bilisiginnaan Oromoo ammaan tana haala gos kana keessa akka jirtu kadhagamee jiru. Haala bilisiginnoota lamaan jidduutti walitti bu'iinsa dhalachaa dhufe kanaa fi deebii kaa kenne dubbii himaa bilisiginnaa Oromiyaa obbo Taayyee Danda'aa qofa akka ta'e kadhagamee jiru. Obbo Taayyee Danda'aa yeroo hedduu ajandaa bilisiginna amaaraa kan amaariffaallee barreessee ofirra deebisuu danda'u isuma fakkaata. Warra bilisiginna amaarota warra Abin kana qidduusu Abin jechuun qulqullicha Abin yookaan immoo wayyicha Abin mata duree jechuudhaan
deebii kenneef jira. Torbaan darbee Abiyyi aangoo gadaa dhiisu jedhee warri barreesse sunii fi Abiyyi mastigoo amaarenyaan fiddani warri ergamtoota hiwwahaatii kun jechuudhaan ABO shanii fi Abiyyiin waliin taa'anii tokkummaa isaaniitiin wayyaanee jalattuu galanii biyya kana diiguu barbaadan jedhee barreessuun kiyya dhagahamee jira jedhee warri kunniin. Warri kun jechuun deebii naa deebisan keessattuu nama jechuun ABO ta'ee kan muummichi ministeera bira jiru kan ijjeessuu fi hin carraaqin si qofa waan jedhu tokko qidduus jedhanii akka qoosanatti deebisan jechuudhaan anillee namoota warra kanaan jechuun qidduus Abiyyiin jechuun barbaada jechuudhaan dubbatee jirame gaafii haa gaafannu jechuudhaan itti fufuudhaan Itoophiyaa keessattuu haa jijjiiramee kun dhufe warri qabsoo kan keessattuu hin qabsaawin yaaddala Atbiyaa Arbeenyaa jedhaan inni Abiyyiin. Kakalee waan tokkollee gumaacha hin gumaachin eegee jijjiiramee kun dhufeen dudubattu biyya kana kaa'uun kuraa ture eenyu jechuudhaan taayyanii gaafate jira. Taayyanii warri Abiyyiin kun ergamsa juntaa hiwwahaati irraa fudhateen Asaminuu Tsiggee wajjin ta'anii Waxabajjii 15/2011 akka lakkoofsa Habashaatti Dr. Ambaachoo Migbaaru Kabbadeetii fi Izaz Waasee warra fakkaatanii warra ijoollee murannoo qabanii fi gootota qabsoo amaaraa eenyutu ijjeesse jechuudhaan gaafate jira. Formula yookaan ammoo akeekaa juntaatiin uummata Oromootii fi Amaaraa wal nyaachisuun kaayoo eenyuuti jechuudhaan gaafate jira. Taayyeen jechuun warra Abiyyiin kanaan warra jechuun pirezidaantii Amaaraa ka duraanii Daanyaachoo Mokonnin, Migbaaruu Kabbadee fa'a warra akka Izaz Waasee fa'a ijjeese garee yakkamtoota jechuudhaan himatee jira. Yoo waan ijjechaa haasoftan taate namni isin caalaa waa ijjeese yookaan namni isin caalaa yakkamaa hin jiru jechuudhaan deebii kenneef jira. Bilxiginoota lamaan hariiroon jidduu warra jiru hammaachaa akka dhufe kan mul'isaa jiru. Bilxiginoonni Amaaraa kun yeroo hundayyuu arraba gosa kanaa godhanii Abiyyi Ahmed irraa waan barbaadanii argachaa jiranii waan fidanii argachaa jiranii. Abiyyi Ahmed yeroo hundayyuu jechuun harka miicciirameeti. Taayyee guyyaa tokkoo fi guyyaa lamaaf erga guyyaa tokkoo fi guyyaa lamaan dubbattu warra Amaaraa kadhata. Warri Amaaraa haga maanta wanni isaan barbaadanii dhaaban hin jiran. Jawaar naa hidhii jennaan hidhee fi OMN naa cufii jennaan cufsiise fi lammaa nuu ariisise jennaan ariisise xajjiiba nuu ariisise jennaan ari'ee fi aangoo irraa kaasii Dr. Warqinee Gabayyoo aangoo irraa kaasee fi jira. Mata kaliitti nuu duuli jennaan duulchise jira. Junta sigibgibii wayyaanee irratti duul jennaan Meqele irratti duulee fi jira. Abiyyi waan warri barbaadu tokko tokkoon godhaa jira. Garuu gaafii Oromoo hagamma tokkollee kan inni deebisu maaltu jira? Gaafiin Oromoo kan inni deebisu takkaalleen hin jirtu. Ammaan tanadha jechuun duulii fakkeessaa goggodhamu kunin OPD'n aangoo dhaba irraa kan ka'e miidiyaa dhaba irraa kan ka'e waanuma warri Amaaraa moo'atu OPD'n silaa akka mootummaatti miidiyaa Itoophiyaa kan ammaan tan achi taa'ee warra raabsu kan hundaa riifoormii godhuu dandeetti jijjiiruu dandeetti garuu jijjiiruu fi yookaan beekumsa yookaan hubannoo yookaan ammoo jechuun fedhii hin qaban taati warri bilxiginaa Amaaraa kun akkuma fedhii irratti ta'anii gaafiin warra tokko tokkoon deebi'aa fi akka jirtu kadhagame jiru. Arrabni jechuun taayyee danda'a arrabsamillee bu'aa waan buusin barbaadu taayyee danda'a aangoo irraa ari'amu duulii jedhamullee guddaan itti banamaa jira. Taayyeen jechuun yeroo dheeraa fi duulii guddaan itti guuramullee takka ajandaa Abashaallee waan faarsuu fi warrumattu jechuun obsee danda'aa jira. Jawaar Mohaammed irrattu namni duula akka taayyee godhin jiru giraazmaachi girrisaa jechuudhaan Jawaar Mohaammed rukuchisiisu Jawaar Mohaammed arrabsiisu. Ajanda ABO shanii arrabsiisu suurratti jechuun meeshaa guddaa ta'ee taayyee waan warra tajaajiluu fi taayyeen billaa qaara lamaati. Yoo ajandaan Habashaa jiraate waan Oromoo dhaawam taate Oromoo dhaaya ABO irratti Jawaar irratti KFO irratti wantoota akkasii duula godha. Yoo Abiyyi muddame ammoo jechuun xiqqoo waan akka madaalii eegsisuu barbaade Amaaraallee irratti ture kun uummata Oromoo kan jira ejjannoo hin jira namitti fayyadaman waan taatee fi taayyeen ammatti jechuun garuu hin deemu barii 2021 bara jechuun wal dhabaa bilxiginoota hammaachuu akka inni danda'u kadhagamaa jiru. Bilxiginooti kun jechuun hammaachuu irra kan ka'e waliin biyya bulchuu danda'anii gaafiin jettullee bara 2020 keessa gaafii guddaa ta'uu deemti. Bilxiginaan Itoophiyaa barii isiin Itoophiyaatti diigdulleen. Barumaa miidhu dhufaa jiran kana haala ammaantan deemaa jirtuun biyyite kunin afaan yookaan ammoo qarqara hallayyaa diigamsaa akka jirtu kadhagamaa jiru. Walii galaa hin jirani, wal hubachaa hin jirani. Hoogganaan Abrooneti obbo Yiliqaal Geetinneti paartiin bilxiginna jedhamu paartii ajaawaa tortora shama wayyaanee fi hiwwaati irraa konkolachaa dhufe kan ajandaa waliitii fi kaayyoo walii hin qabne warra jechuun wal hin dhageenye ilmaan isaanii walitti guuramte biyya diiguu fi kaayyoo godhatte ammaan tana ajjeesa fi ajjeesisan kan Itoophiyaa keessatti wanni hamtuu fi gadgaloo taate hunduu irrattuu naannofte walgeetti jechuudhaan miidiyaa Ashaaraa jedhamu takka keessattu gaafii fi deebii godheen dubbate jira. Kanaan durattuu dhaabbata sodaata fi
dhaabbata nama ajjeesaa jedhee eegi dubbateen dubbattu bilisiginaani katortoraa fi shamaa fi karoora ajaawa kan akkuma jiruun dhihaadii irra dhaalee dhufe ajjeesaa sodaataa qofa osoo hin taane kan ajjeesee qoma ittiin dhaabatu jedhee dubbate jechoonni kun hundi jechuudha isaati afaan kiyyaa miti gaafiif deebiin ashaara gubbaatti dhiyeessuu hin dandama warra walii hin taanettu warra afaan faanattu warra ilaalchi yaadaa hin qabnettu hattoota fi saamtotattu biyya waliin maqaa bilisiginaatiin hundeeffate Itoophiyaa ittiin deemuu carraaqaa jira. Xiinxalaa jechuun gaazexaalee Awurooppaa kalee isin dhiyeesse keessatti bilisiginaa dhaabbanni jedhamu abbootii irree dhihaadigeetu maqaa jijjiirrate kaayyoo abbootiin irree dhihaadigeerratoota humnaan hojii irra oolfachuu barbaada. Suudaan ammoo haga tokkootii fi jijjiirame dhufe keessatti mootummaan jechuun Abdallaa Hamdooki kan uummataatiif falmitootaa fi mootummaan waraana Albaashir irraa kan aangoo dhaalee dhufe warri waraana kan Abdulfattaa Alburhaanii haga tokkotti wal madaalanii waliin deemuu fi jijjiirame warra milkaa'uu akka danda'u isinii fi gabaasuun kennan ni yaadatama. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo barii 2020 bara bilisiginaan wal nyaattu bara bilisiginaan wal balleessu deemtu siyaasaan Itoophiyaa eenyummaayyuu irra caalaa hammaachuu kan deemu bilisiginaan Oromiyaatti fi bilisiginaan Amaaraa walitti jirtu bilisiginaan Oromiyaa warri jaalattu galtee gadi galoo ergamtu garbittii taatullee bilisiginaan Amaaraa jechuun akkuma kanaan dura jedhame dubartii ulfaatii waan isin barbaadduu fi sa'aatii isin barbaadu hin beekamu yeroo hunda waan adda addaa gaafii gaafachuudhaan kanattu na feessa kanattu na dharraasisa jechuudhaan warra Abiy Ahmedii mataa dhukkubsu warra eettee fuufanii bilisiginaan Tigraayitii fi bilisiginaan Amaaraa illee lafa jechuun walqa'eeti Tsegedee raayyaa fi akkasumas lafa daangaa irrattu bariisaa wal nyaachuu deeman bara kana tahuu deema. Bilisiginaan Somaaliitii fi bilisiginaan Afaar illee lafa daangaa irrattu wal dhaban irrattu bariisaan wal nyaachuu deemanii bara kana bilisiginaan Beenishaangulee Gumuziitii fi bilisiginaan Amaaraallee Metakkaliitii fi wantoota adda addaa irrattu bariisii wal nyaachuu deemtu bara kana bilisiginaan Oromiyaallee maqaa baa'u shanee balleessuutiin kabaa'u balleessuun deeggartoota Jawaarii balleessuun bariisiin uummata ofii nyaattee dhuma irratti nafxan nyaadan yookaan ammoo ofumaan nyaatamtu bariisuun inni baruma kana fakkaata. Bilisiginaan uummattoota kibbaa kan naannoo adda addaa jirtu leen gaafilee sabaa fi sablamiin uummattoota kibbaa ofiin of bulchuu fi gaafatan kan uummatii Walaayittaa gaafatu, uummatii Hadiyyaa gaafatu, Kambaataa gaafatu, uummatii Kafaa gaafatu, uummatii Siltee gaafatu, uummatii Guraagee gaafatu deebisuu dadhabuudhaan manii jechuun muka waliin hin deemne irra ijaarame kabaan isaa kadiigamaa jiru, bu'uurii yayyabnii kadiigamaa jiru, kan gidaarri isaa gargari jigaa jiru, kan dongoraan isaa fafarqachaa jiru. Bilisiginaan uummattoota kibbaa kan jedhamu kopheen faana hullee bariisiin gargari deemtu bara fagoo hin jiru barii Itoophiyaa karaa siyaasatiin yoo fudhannu Itoophiyaan siyaasaan ishii bara kana akka malee hammachuu akka danda'u kan dubbatamaa jiru. Itoophiyaan barii 2020 siyaasaan ishii garam deemaa akka jiru foreen poolisii waan barreessi qaba. Itoophiyaan barii 2020 akka Yugoslaaviyaa gargari bitittinnaahu deemti jedhe jira. Haalli ammaan tana deemaa jiru kun yoo ka'e itti fuufe taate bara 2021 ta'uu baannaan siyaasaan Abiy Ahmed yeroo ammaan tana itti jiru kan humnaadhaan rakkoolee hundaa fuufaalaa barbaadani biyya san butuchuu, biyya sun diiguu, biyya sun dadhabsuu danda'a jechuudhaan foreen poolisiin itti jira. Foreen poolisiin rakkoolee siyaasaa karaa humnaatiin fala barbaadu yookaan ammoo maal dhahuun hin taatu jechuudhaan rakkoo humnaan wafurraan uummata birattii fi akkasumas paartiilee bilisa baastota ofiin jedhan kan birattu qorama hin furanne uumuudhaan sun ammoo gara bilisummaatii fi gara biyyittii gargar diigamiinsattu akka deemtu godha jechuudhaan dubbate jira. Fakkeenya kanaa fi kan tahu Maarshaal Biraanzichiitoo jalatti Yugoslaaviyaan kan yeroo jalqabaa fakkeenya milkii waraana addunyaa lammaffaa dugadaan dhalatte fakkaatu deemtee Maarshaal Biraanzichiitoo biyya sun humnaan walitti qabee waan hundaayyuu humnaan furaa kan inni jedhee biyya afaan wal fakkaataa dubbatanii akka gargar caccabtu godhee jira. Abiy Ahmed kan waggaa tokkoon duratti badhaasa Noobelii Diseembarii bara 2019 argate otoo waggaa tokko hin gahinu uummata isaa irratti waraana labsuudhaan uummata isaa diigaa naannoo tokko balleessee baqattoota 1500 olii biyya ollaatti ergee gargaarsi namummaa uummata isaa akka hin arganne godhee yaamichaa mariitii fi naga buusuu hawaasa addunyaa irra dhiyaate araara fi gurra cuufatee jira jechuudhaan Itoophiyaan fakkeenya milkee irraa fakkeenya badii taate waggaa tokko keessatti jechuudhaan bulchiinsi Abiy Ahmed hagas hundayyuu hubannoon isaatii fi muuxannoo fi dandeettiin isaa yaraa tahee biyya kana ceesisuu fi dandeettii hin qabu jechuudhaan foreen poolisiin barreessa jira. Foreen poolisiin muuxannoon Itoophiyaa muuxannoo Yugoslaaviyaa irraa addaa miti. Itoophiyaanis garasumatti deemaa jirti. Rinciichi siyaasaa ammaan tana jiruu fi diddaan kukkuncuuftinuu iyyuu bacancaruun jijjiirama gara gargari diigamiinsa biyyattu akka geessuu danda'u kan dubbatamaa jiru. Biyyittii Yugoslaaviyaa kan magaalaa ishii Belgireedii turte biyya guddoo takka turte yeroo ammaan tana biyyoota 7 olittu addaan caccabte jirti. Itoophiyaan ammoo sabaaf sablammii qabdu kanaan biyya hedduutu gargari caccabu akka dandeettu kan eerame. Yugoslaaviyaan biyya akka Serbiyaa, biyya akka Montenegro, biyya akka Kosovoo, biyya akka Boosniyaa Hersegoviinaa, biyya akka Islooveeniyaa, biyya akka Kuroeshiyaatii fi biyyoota xixiqqoo hedduu taate gargari caccabte. Biyyoonni caccabu qofa osoo hin taane adeemsa caccabuu keessatti gaagaamiinsi mirgoota namoomaatii fi yakkii waraana
ayyaanaatii fi dhugugaa sanyii ka Bosniyaa Hersegoviinaa uummata musliimota irratti ta'e achiin dubbattu ammoo waraanii Kosovoo uummata Kosovoo ka Albeeniyaans irratti miidhaa guddaa akka dhaqqabse ka beekamu. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamo bara 2020 dubbatti Itoophiyaan haala siyaasa kanaatiin deemtee jennaan gargari beetitti naahu akka deemu dandeettu foreign policy'n xiinxaliisa cimaadhaan ka lafa kaahe. Karaa biraatiin ammoo bara 2020 karaa dinagdee Itoophiyaatiin Itoophiyaan hiyyummaa hamaa keessa seenuu akka dandeettu ka dubbatamee jiru. Itoophiyaan bara kana uummata miiliyoonii 25 olitti beelahee gargaarsa namooma barbaada. Aduu Abiy Ahmed badhaadhinaa isinii fida jechaa jirutu yeroo ammaan tana uummati Itoophiyaa harka gara afaanii ka jiraachaa ture. Ammaan tana waan afaan buufatu dhabe halkan agabu yookaan beela akka inni bulu kadhagama jiru uummati miiliyoonii 25 ka gargaarsa namooma barbaadu kunin haala ammaan tana jechuun hongee fi hawwannisii dhalachaa jirudha. Rakkoon kun kan caalaa hammachaa akka jirtu kadhagama jirtu. Itoophiyaan dinagdeen ishii dinagdee mirkii guddinaa fi badhaadhinaa Afrikaa waggoota 25 darban kanaa fi ka taate jedhee ka dubbate baankiin addunyaa bara dhuftu dinagdeen Itoophiyaa ka guddatu miti ka kontoroffachuu danda'u ta'uu himamuu deema. Sababni dinagdeen Itoophiyaa kontoroffachuu deemuu fi sababa dhukkuba koroonaa vaayirasii hawwannisaa ammaan dhalachaa jiru lolaa akka malee miidhaa guddaa dhaqqabsee fi gaagaaminsa siyaasatii fi hokkara bakka daddattuu ka'aa jiruu fi lola naannoo Tigraayitii fi ammaan tana immoo lola daangaa Suudaanii wajjin Itoophiyaan keessa seenuu dandeettu akka ta'e kadhagamaa jiru. Turizimiin yeroo ammaan tanattu gad bu'aadha. Itoophiyaan oomishi ishiin biyya alaatii dhiyeessitus akka malee gad bu'aa waan ta'eef dinagdeen Itoophiyaa Abiy Ahmed badhaadhina fidaa jedhee dubbachaa jirullee akka malee hubamu akka danda'u ka dubbatamu. Itoophiyaan yeroo ammaan tana uummata yookaan ammoo dargaggeessa miiliyoonii 25 olii ka hojii hin qabne akka jiru kadhagamaa jiru. Uummati Itoophiyaa harki wadhakkaattuu dhiyaatu sarara hiyyummaa gadii akka jiraatullee ka beekamee jiru. Itoophiyaa keessattuu ihaadigii jalattu magaalota keessatti hiyyummaa hir'isuun karoorii godhamee jechuun haga ta'etti milkii buusee jira akka jiru dhaabbanni maallaqa addunyaatii fi riippoortiin baankii addunyaa yeroo ammaan tana jiruun baadiyyaatii fi jiruun magaalaaleen lachuu qaala'insa hamaa agarsiisuudhaan hiyyummaan kanaan dura mootummaan hir'isee deebi'ee ol guddacha akka jiru ka dhagayamaa jiru.